Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii chaanaalii Burqaateek. Viidiyoo kana irratti ammoo hojiilee giraafiksii garaagaraa kanneen akka loogoo, poosterii adda addaa, istikarii fi baanaroota akkasumas biizines kaardii dabalatee hojiilee onlaayinii irratti hojjechuuf isin gargaaru chaanaalii yuutuubii fa'aa qabdu taanaan yuutuubii keessaniif baanarii akkasumas ammoo taampileen imeejii biloog poostii garaagaraa ammoo kan qopheessitan taanaan biloogii keessaniif fiicharri imeejii akkamitti akka qopheessitan kana qofa miti. Sooshaal miidiyaa gubbaatti akkamittiin istooriiwwan hawwatoo fi baay'ee babbareedoo ta'an akkaataa itti qopheessuu dandeenyu waliin ilaallaa. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Jalqaba irratti gara weebsaayitii canva.com jedhamu adeemna. Gubbaa kana irratti canva.com jennee barreessina. Itti aansuudhaan gara fuula kanaatti wayita nu fidu sign up for free kan jedhu as bira argattu. Kana irratti cuquasuudhaan continue with Google kan jedhu kana filanna. Itti aansuudhaan email adreesii keenya filanneetu kan nuti emailii keenyaan loogiin goonu. Weebsaayitiin kun bilisaanidha, firiidha waan ta'eedhaaf wantoota garaagaraa asirratti hojjechuu dandeenya. Egaa akkuma agartan kana pirezenteeshinii adda addaa sooshaal miidiyaa irratti wantoota maxxansinu akkasumas viidiyoowwan weebsaayitii garaagaraa illee kanaan hojjechuu ni dandeenya. Kana qofaa miti wantoota hedduu tokko haala salphaa ta'een kaanvaa kana fayyadamnee qopheessuu ni dandeenya. Akkuma agartan kana kavarii kitaabota garaagaraa wantoota hedduutu as gubbaatti jira. Jarreen kana haala salphaa ta'een hojjechuu dandeenya. Wanti hedduu tokko namatti tolu ammoo teempileetii nuuf qopheessa kaanvaanii. Teempileetii jechuun hojii qopheessuuf yookaanis hojii dalaguuf deemnu takka dursee diizaayinii isaa nuuf kan qopheessu yeroo ta'u, nuti immoo diizaayinii sana irratti hundoofnee akka nuuf ta'utti irra deebinee idiitii godhanna. Jalqabarraa kaasnee qopheessuun nu irraa hin eegamu jechuudha. Amma fakkeenyaaf mee diizaayinii tokko waliin hojjennee haa ilaallu. Irra keessoo kana create a design kan jedhutu jira. Isa irratti kilikii gootu. Itti aansuudhaan filannoolee garaagaraatu jira. Kunoo YouTube banner, YouTube template waan hedduutu jiru gaas keessa. Saayizii isaa immoo ofumaaf by default saayiziin jara kanaa beekamaadha waan ta'eedhaa fi akkaataa saayizii jaraatiin kan inni qopheesse as biratti nuuf baasu. Waan hedduutu as keessa jira. Akkaataa fedhii keessaniitiin filattanii irratti hojjechuu dandeessu. Gara gadii kanarraa immoo custom saayiziin jira. Custom saayiz jechuun saayizii mataa keessaniitiin dokumentii yookaan faayila haaraa kireetii godhattanii achirratti illee hojjechuu ni dandeessu. Ani amma YouTube tempileetii tokko hojjedheen sin agarsiisa. Haala kana fakkaatuun naaf baneetii jira. As gara bitaa kanarratti kan sin argattan egaa tempileetiidha. Tempileetiiwwan kana keessaa kan nutti tole filanneetiyyuu ediitii godhannee itti fayyadamuu dandeenya. Actually hundi isaa firii miti. Warreen kaan warreen mallattoo akkas akkasii of duraa qaban kun piroodha. Piroo jechuun kaffaltiidhaan kanneen argamanidha. Firiin isaa garuu tajaajila hedduu nuuf kenna waan ta'eedhaaf akkasumas fiicharii hedduu of keessaa qaba waan ta'eef firii isaas fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana irratti kilikii goonee kana ediitii haa godhannu. Akkuma agartan as biraa barreeffama kana waan nutti toletti ediitii godhachuu dandeenya. Make money online jedha fakkeenyaafani. Make money online. Diraagii gootanii ol buttu saayizii isaa dabaluu xiqqeessuu dandeessu as biraa. Akkuma agartan kana jarreen kana diileet gochuu dandeessu. Barreeffama kana waan barbaadanitti jijjiiruu dandeessu akka isiniif ta'etti. Imeejiin kun akkuma agartan kana imeejii kaanvaa piroo irratti fayyadamuu kan nu dandeenyudha waan ta'eedhaaf as bira watermaarkii irra kaa'eeti jira. Diileetii gochuu dandeenya. Imeejii mataa keenyaas bira galchuu dandeenya. Imeejii mataa keenyaas bira galchuudhaaf as meenuuwwan jiran kana keessaa upload kan jedhu kana filattu. Ergasii upload file kan jedhu irra keessoo kana jira. Isa filattanii imeejii mataa keessanii ni galchitu. Amma fakkeenyaaf picture imeejii kanan galchaa open.
Kilik itti gochuudhaan imeejii kanas bira galchitu. Resize gochuu dandeessu haala kanaan. Haala kanaan saayizii isaa xiqqeessuuf guddisuu dandeessu. Background isaa immoo balleessuudhaaf imeejii kana as edit image kan jedhu argattu. Background remover kan jedhu kun Canva Pro irrattidha kan nuti fayyadamuu dandeenyu yookaanis kaffaltiidhaan waan ta'eedhaaf asirratti background remove gochuu dandeenyu. Kanaaf malli salphaan jiru websaayitii kanarra deemna remove.bg websaayitii kanarra deemna enter. Haala salphaadhaan websaayitii kana irratti background image kamiyyuu remove gochuu dandeenya. Upload image kan jedhu as bira argattu. Image keenya filannee asirratti galchina open. Kunoo haala kana fakkaatuun background isaa remove nu godheera. Download jenna. Asirratti download ta'eera. Tiyaansuudhaan kana delete goone haaraa upload goona ka haaraa background isaa remove goone upload goona. Upload file downloads open. Kunoo image keenya haala kanaan load nuuf ta'aa jira. Kunoo haala kana fakkaatuun image keenya background isaa kan remove ta'e galeetii jira. Egaa haala kana fakkaatuun ergi dizaayinii keenya akka nuti toletti xumurree booda background isaas jiruu waan dandeenya. As bira bakka kan irratti kilikii gootu as bira kalarii kanas ni dhufa. Kalaroota kana keessaa kan barbaadan filattanii background kana gochuu dandeessu. Kun akkuma agartan kana kalarii isaa jijjiiruun danda'ama. Kan kanas kalarii jijjiiruu barbaadan as biratti kilikii gootu. Bakkee isaa irratti kilikii gootanii kalarii haala kanaan jijjiiruu dandeessu. Tekstii barreeffama dabalataa immoo galchuu kan barbaadan taanaan tekstii irratti kilikii gootu. As bira kana irratti keessa gosa tekstii barbaadanii as bira ni filattu. Fakkeenyaaf saba headingiidha moo headingiidha waan jedhu haala kanaan galchitu. Fakkeenyaaf as biratti afaan Oromoo jedhee haala kanaan barreessuu ni danda'a. Barreeffama kana as biratti kalarii isaa jijjiiruu ni dandeessu. Akkasiniif ta'etti galchuudhaan hedduu tokko salphaadha itti fayyadamaaf waan ta'eedhaaf Canva kana fayyadamtanii yeroo gabaabaa gidduutti wantoota garaagaraa diizaayin gochuu dandeessu. Ergi xumurtanii booda as bira share kan jedhu argattu. Gara gadii kana deemuudhaan download kan jedhu jira. Ammas download jettuuni kunoo haala kana fakkaatuun download gochaa jira. As biratti download nuuf ta'eera. Double click goonee wayita bannutti kunoo kana fakkaata diizaayiniin keenya. Egaa Canva kana irratti wantoota hedduudha kan nuti hojjechuu dandeenyu. Kana qofa miti. Business cardii garaagaraa akkasumas immoo online websaayitii qabna. Biloogii irratti ni maxxansina taanaan biloogii keenyaaf featured image suuraawwan garaagaraa diizaayin gochuudhaan asirratti haala salphaa ta'een yeroo gabaabaa gidduutti diizaayin goonee qopheeffachuu dandeenya. Gabaabaadhumatti Canvaan kana fakkaata. Egaa sagantaan keenya guyyaarraa kana fakkaata. Chaanalii keenya kana subscribe goone subscribe godha. Viidiyoon kun immoo isinitti toleera taanaan like nuuf godha. Like gochuun keessan ammam akkasiin nu hordofaa jirtanii fi akkasiin nu deeggaraa jirtan kan agarsiisudha waan ta'eedhaaf like gochuu hin dagatinaa. Share gochuudhaan illee hiriyoota keessan biraan ga'aa isiniin jedha. Akka sagantaa itti aanuun wal agarrutti turtii gaarii.